Kun jirtanii daawwattoota koof kabajamtoota koo galanni ta'u akkuma jirtan nagaa rabbii keessa jiraadhaa isiniin jedha. Haadhamaan waan qabadhee isinii dhufee seenaa hedduu garaa nama nyaatuu fi seeraa hedduu nama dhukkubsu lammii Itoophiyaa kan taate biyya Arabaa keessatti biyya Suudii keessatti rakkina isirra gahe. Mucattiin tun maqaan isii Leeyilaa jedhamti. Yeroo bara 2000 akkas amma waggaa 14 akkuma nama kamiituu hin dalagadhaa hin hojjetadhaa jettee dhufte. Garuu gaafa biyya kana dhufte jettu wanti isii mudate waan addaa ture. Akka isiin waggaa lamaan dura intarvii TV Suudii afaan Arabaatiin gootetti waggaa 10 yoo sanii amma waggaa 14 yoo sanii waggaa 12 murtiin du'aatti murtaa'ee wannaara social media irra baasanii uummanni akka arguu fi mootummaan baasee warri dhiifama godhee fi mootummaa social media irratti baasee mootummaan Suudii achirratti isiin lammii Itoophiyaa ta'uu akka dhalattu naannoo silxee taate afaan Arabaatiin dubbattee nu muluun kennaa hedduu shookii ture hedduu gaddisiisaa ture wantichi. Alhamdulillah mucattiin sun murtii waggaa 14 booda murtiin du'aarraa haqame hadda kara biyya isii galteerti. Akka lammii Itoophiyaattis ta'e akka nama biyya ambaa keessa jiraattu dhugaa rabbii hedduu gammanne. Asirratti ani wanti jechuu barbaadu ijoolleen keenya biyya Arabaa keessa jirtan biyya kamuu haa ta'u keessattuu biyya maqaan dha'e kana keessa jirtan ijoollee guddiftan daa'ima guddistan sirriitti of eeggannoo godhaa. Daa'ima namaa dhahinaa daa'ima namaa haquma ta'e illee ta'e fuulumatti guuraa malee harkaan tafitti jedhinaa isiniin jedha. Mucattii tana wanti isii mudate ijoollee guddistii ijoollee bira dhiisanii deemanii maatiin akka isiin guyyaa san jettetti waggaa 2 dura televiziyoo irratti dhiyaatteetti ani daa'imna oduma waliin teennu odoon hojjedhu bakka hojjedhu na bira jirti. Waan biraan goone harka keessan dhahee jetti. Daa'imni tun haga torbee tokko hundaguma turte. Torbee tokko booda dhukkubsattee hospitaala seentee jetti. Hospitaala seentee ka jette daa'imattiin achumatti duute. Garuu isiin isii tokkas godhe naan jedhan malee ani bakka miidhan dhoofne harkan dhahee jetti. Maatiin daa'imaa garuu situ ajjeesee waan ati dhoofteef daa'imni teenya miidhamtee duuteedhanii mootummaatti himanii as mana hidhaana fidanii murtii du'aanatti murtaa'ee jette. Yoo akkas jettee himatte televiziyoo irratti akkasuma murtiin du'aatti murtaa'ee garuu immoo warri rabbii laaffisee wayiitii uma daa'ima ofiillee dhaban musabaa yoo isiillee taate birrii riyaala Suudii biiliyoona 60 dhugaa gisee tokko beektanii lammii Itoophiyaa kunii akka itti ibsamu nama dhiba. Garuu odoo Oromoo ta'e akkas ta'a kan jedhu xiqqoo hanna ajaa'iba. Birrii riyaala Suudii biiliyoona 60 warra dhiifama godhee fi lammiileen Itoophiyaa social media irratti kadhatanii TikTok irratti social media irratti bahanii uummanni kadhatee fi sheekoleen qeessonni waan tokko lammii Itoophiyaa wanti jedhamee nafne riyaala Suudii biiliyoona 60 kafalanii kennu. Alhamdulillah haadha lubbuun isii baraaramee rabbiin galannaa ta'u. Haadha maatii ofiitiif geettertii isiniin jedha. Kanaaf jecha ijoolleen keenya akkatti ba'an beekan malee akkatti galan hin beekanii. Odoo tokkoffaa lammiin Itoophiyaa birmatuu fi baate lammaffaa warri sunuu garaa laafee fi dhiifama godhuu fi baate bitiin tun nama murtiin du'aatti murtaa'ee waggaa 2 duratti murtaa'ee ilaala. Tigilii waggaa 2 booda akkasumatti ilaala. Tigilii akka hin taane baasee Itoophiyaa illee asumaanuu galatoo jechuun ni barbaanna. Lammii keessanii dirqama qabdanii namummaa isinii dhagahamuu qabaa jabaadhaa. Namni nama galateeffannee rabbiin hin galateeffanne waan jedhaniif asumaan isin galatoomaa jechuun ni barbaanna. Baasii Itoophiyaan isinii uummata illee ta'uu tattaaffii isaaniitiin hadha sadarkaa kana gahanii mucattiin tun biyya ofiitiif geettee jenna. Galatoomaa manaa sheer laayik fooloo sabskiraayib gochuulee dagatina. Ani qaqqabee waan isin dhaabu ijoolleen keenya daa'iman guddistan adaraa rabbii of eeggannoo godhaa. Lubbuu keessan akka maneetiin qisaasina biyyi nama haati nama haadha nama abbaa namaati. Homaara irraa hin qaban. Beetiin sun ammas musabaa yoo siin taatellee beenuusa rabbitu beeka. Mucattiin tun umrii ishii idumee ishii bilaashatti wanna nama mana hidhaatti fixxe. Lamaaniyyuu biyya ofiitiif geettee jirti. Alhamdulillah seenaan Leeyilaa Kadiir kana fakkaata. Ijoollee keenya irraa barattan jedhee yaada. Of eeggannoo cimsaa wanti guddaan of eeggannoodha. Rabbi isin bira haa jiraatu. Galatooma.